Waan namni katabu kana laaltanii nama fakkaachuudhaaf waan hin fakkaanne asitti namni dhaamsa ofii rabbumatti kennata malee, rabbumatti himata malee, dhagarra katabanii asitti rabbiin namaa dhagayaa yoo namaa qeebala hedduu dogoggora hamaadha. Sammuu isaa barra duutuuti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Ud'uuni astajib lakum" hajee, biyya feete jiraatee, bakka feete jiraatee, kallattiin rabbii kee kadhata. Wanni silata asii kataban yoo waa barreessan, yoo iyyannaa wayii barreessan, amma dhagaan kun hundi barruu qaba. Dhagaan hundi barruun dhaabbate. Hundi isaa barruun dhaabbata. Hundi barruun dhaabbata. Kuni kallattumaan walumaa dur waa dhagaa gabbaru san nama fakkeessa. Kanarraa of qulqulleessuun dirqama ta'a. Nuti silaa irraa bakka Uhud hoggaa jirru dhugatti dubbatulleen silaa nurran turre. Maaliif? Akka bakka nuti jirru namni nu beekulleen barbaachisaan turre, ibaadaadha wanni kuni. Haa ta'u immoo ilmiin gariin hogga bakka siidhaa dhufanii bakka isirraa haasawan, namni tokko hoggaa Itoophiyaa taa'ee Uhudirraa haasawu yoo biyya biroo taa'ee Uhudirraa haasawu ghaybii fakkaata. Nama waan dachirra hin jirre takka haasawu fakkaata. Laakiin Uhud ijaan laalaa, gaara ijaan laalaa wayita haasawan ammoo hadiisni sunii fi jechoonni sun hundi isaa bakka isaa qabata. Shuhadaani dilli kun kaa bakka kana awwaalame kun hoggaa achi ta'anii seenaa himanii fi hoggaa asitti bira dhaabbatan tokko waan hin taaneef, waan takka takka hawaasa yaadachiisumaaf jecha kana jenne. Waan kana deemee haa ibaadaa teenya tuqullee rabbi nurraan taasisini. Akkuma waliigalatti Uhud biyyi tuni dhuguma rabbitti biyya qubsuma nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Bakka ifaan kun duniyaa itti wal ga'e, burqaan ifaa duniyaa wal ga'e, ifaan islaamummaa ha amma xarafaarraa xarafatti duniyaa wal ga'e kun bakki inni irraa burqe bakka kana. Ardii taarikaa, ardii seenaati, ardii waahiyiiti. Hatta aduwwiin islaamallee hoggaa barreessan qabriin Muhammadi, hatta eega du'ellee Muhammad qabriin isaa akkuma humna ifaadhaa takka ta bakka sanii ifaa raabsu, qabriin isalleen akkasitti ifaa duniyaa keessa irraa raabsamaa jira jedhamee aduwwiin akkasitti hubatan. Lafa nuti hubatiinsa siidhaa laaftutti ilaalle kun aduwwiin akkasii hubatti. Namni silaa hogguma jiru hojjeta, ka eega du'ellee qabriin salleen hojjettu Muhammad qofa garree jedhantu, akka humna ifatti duniyaa keessa waa raabsaa jirtii jedhan. Taarika islaamummaa hangam takka akka fagaatu, fageenya isaa dachii tana wajji wal qabatee waan akkanaa yaadanna. Kanaa nama yaadachiisa. Amantii gaafa sanii dachii tanarra jaarmayni quwwata kan jirre yoo muka timiraa kana taate malee, timirri kurree ansaarri duraanuu timira oomisha, ashaabu zar'ii jedhanii. Dachii isaa barra hamtuu tana keessa, gugguubduu tana keessa, masjida nabii kanatti sahaban miilan deemaadha, fagorraa deemaa. Isaan keessa nama harree maan bitanne, gugguubduu keessas ni yaabbattaa, halkanillee dukkana keessa yaabbattaa jedhaniini, "Lakki, ani manni kiyya masjidatti dhihoo ta'uu nan barbaadu, hin fedhuu," je. Deemsi kiyyaa fi galti kiyyallee naa katabamuu fedha. Sahaaban jajjabaan muuji wanni ajaa'ibaa karaaman ulfinni adda addaa isaan harka isaanii irra dalagame sun bakka kanatti wareegama kafalan. Nuti har'a maal godhaa jirra diin kanaaf? Caayuma warra wareegamee kana jala teenyee qissuma isaanii haasa'uu malee, oduma isaanii himuu malee, mee duutiinuu waan qaaliidha. Du'aa mitiyu, wama du'aa gadi الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, diin ummata barsiisuun, diiniif wareegama kafaluun, diiniif manaa bahanii deemuun, diinirra ummata barsiisuu irratti wareegamuun, jihaanni ilmiidha, jihaanni ta'aliimaa mee eessa jirame? Kunillee dhuga jihaanni dhume sahaabaan. Mee jihaanni ta'aliimaa, mee jihaanni juhudiin ta'aliima irra kenninu, juhudiin mee eessa jira? Akka ulamaa'itti, akka du'aatatti illee hoggaa bakka kana laallee gorsa irraa fudhannu hedduu qabna. Kanaafuu insha Allah shuhadaa Uhud rabbi rahmata isaanii haa godhu, jannata rabbi isaanii haa kennu, رضي الله عنهم وأرضاهم. Nutilleen insha Allah warra sunnaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakka jirrutti sunnaa nabi Muhammad jiraachisee carraa guyyaa qiyaamaa shafaa isaanii argatanii isaanii wajjin caayaa tokko taa'uu carraa sanillee rabbi nu haa kennu jenna. Uhud gaa akkana fakkaata insha Allah ta'ala. Ustaaz Abdulghaffar wajjillee har'a nasiiba carraa Rabbi wal nu qunnamsiise bakka bareedatti. Nu hundaa'uu Rabbiin nagayaan warra hajjii xumuree akka gaariitti nagayaan galu Rabbi nu haa taasisu. Hajjillee hajji mabruur, sa'ii mashkuur, ziyaaraa tanallee ziyaaraa mutaqabbala Rabbi bira qeebalamte Rabbi nu haa taasisu. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi. Aanantu insha Allah fuuldura keenya jiru. Innis Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyoonni kurnan Zulhijjaadha guyyoota Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dachii kanarra uume hunda ni caalti jedhaniitiin dubbatanii jiran. Hadiisa Imaam Bukhaarii fi Muslim odeessan keessatti. Kanaaf guyyoonni kunniin akka ulamaa'in jedhanitti ji'a Ramadaanaa illee guyyoota caaltuu jedhan. Guyyoonni kurnan Zulhijjaa kunniin guyyoota ji'a Ramadaanaa illee caaltuu taatee jedhan. Insha Allah guyyoonni kurnan Zulhijjaa kun boru Jum'aa 1 jedhaniitiin eegalu. Borurraa dalagaalee akka soomaa, zikriidhaa, Qur'aana qara'uu, akkasuma wantoota garaagaraa, fakkeenya udhiyyaadha, ji'a kana keessa wantoota dalaguu qabdan, hajjii, umraa, Rabbi anaaf isinillee dalagaa kana nuuf haa hiru, akkasumas takbiiraa baay'isuu, sunnaa, salaata sunnaa irratti jabaatu, dalagaalee akkanaa irratti kurnan Zulhijjaa kana keessa inshallah jabaatuu qabna. Anaaf isinillee Rabbi haa laaffisu. Inshallah kurnan Zulhijjaa kana keessa jabaadhaatiin dalagaa kheyrii sirriitti dalagadhaa, sirriitti irra jabaadhaa isiniin jedha. Akka isin jedhan dabarre guyyoonni kunniin guyyoota Ramadaana caalanidha. Akka isin jedhan dabarre Rabbi anaaf isinillee waan cimaa dalagaa nama keessa dalagateetiin isaatiin inshallah ajrii na wajjin argadhaa isiniin jedha. Nagaan naaf tura, yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum.